Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma kaleessa. Sittiin naqa. Mee naqi bishaan. Sittiin naqa. Natti naqi. Usbaa. Natti naqi bishaan. Asigaa. Asig miila kiyya ibidda kana hoo maaliif jaalatte? Maa. Ibidda anaa akka gubu kana hordoftoota keenya yoon hoodho nyaadhu jeen numa nyaatti biyyoon tun ibidda. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Abbeeraa kiyyee. Abbeeraa taaju abbeeraa ka'e. Uummata siirii jalaa waan isaan naaf kattatan hunda jalaa rabbiin edana oolchee ture jechuudha hordoftoota keenya. Osoo niifiin firraa shakkee biyyoon tun na ajjeeftee turte kaleessa jechuudha. Daawwattoota keenya kun amma ammaan tanaatu teesseeti ganaa sijjeesaa jetti. Hordoftoota keenya waan ajaa'ibaati amma arra huccuu sii guutuu irraa yaasaa oleetiin baaltoo hunda irraa baasee fattashee qaama sii guutuu fattashee qaamuma sii keessaa'u waan katabbii qaama isii irra jiru malee waa takka nagarree jechuudha hordoftoota keenya katabbii addaa takkaa jira bishaan irra naqee bishaan qabbanaawaa itti naqeetiin amma harka firraa walitti hidhee taa'uu ni jira jechuudha ilmaan Oromoo waan shirri uummanni siiriidhaa nuuf faxxate jechuudha taajuu fakkaataan akkasaa jechuudha guruppiin siiriidhaa naaf faxxatte amma sheeka birallee dhaqeetiin sheekallee asii fiduu hin dandeenye bishaan qurahaana hooddatti guddaan akka inni hordoftoota keenya waa xiqqoo waa xiqqoo irraa ficeetiin if biraan taa'u jira. Amma bishaan kana yoon ittichi facaase. La. Bishaan natti natti facaase. Maaliif asitti hin facaafne? Hottas ta'a. Intaa waan hiiknarraa. Gattaa'e. Maaliif na hiite sila? Hordoftoota keenya kun Maal na hiite? akkana keessaan na jirti akkuma ilaaltanii agartan kana gattaa'e. Na godhafisi. Gattaa'e. Gattaa'e sittiin naqamu. Natti naqina Haa bishaan. gattaa'e. Maal na hiite bishaan sun? Haa gattaa'e. Taa'e adabaan. Adabaan gattaa'e. Hordoftoota keenya akkuma laaltanii agartan kana jechuudha. Miyyoon tartiibuu namaa keessa hin jirtu. Hiiknarraa harka usii. Inni ofirraa. Hiiknarraa. Mee mee daawwattoota keenya niin haasoysiisa waanuma isiin haasoytu waliin dhageenya. Bishaan isin naqa? Deem bishaan manna na hiite. Laa natti naqi natti naqi bishaan. Sittiin naqa. Natti Quraana naqi. bishaan quraanaati. Natti naqi bishaan. Ibidda kanaanis gubaa guba. Na gubi. Eh? Ibidda sodaattu. Na gubee. Ibidda kanaan yoo si gube. Sodaadha. Laalaa mee hordoftoota keenya ibidda. Ibiddan sodaadhu jetti laakiin bishaan quraanaa ni sodaatti. Ibidda kana Na sodaattu. gubi humna ola. Ibiddan sodaadhu jetti daawwattoota keenya wayi amruma ajaa'ibaatiin nu qabe. Bishaan kana hoo? Natti naqin bishaan. Natti naqin. Ajjee maaliif na ajjeesuu barbaaddaati? Akkas siin ajjeesuu barbaada. Liisa. Waan ati nama fixxee lafarra. Ilmaan Oromoo akkanuma caqasaa waan isiin haasofte akkas isiin ajjeesuu barbaada waan ati nama fixxee fi lafarraa Mee sababni ati ittiin ajjeesuu barbaaddu maali? Sababni ati ittiin nama lafarraa fixxe maali? Nama kamiin lafarraa fixe? Maal ati si beekaa hin beektutti wallaaltee na gaafatti siite. Eenyu fa'a? Abbeeraa kiyyee. Abbeeraan taajuu abbeeraa ka'e? Kiyyee. Laala hordoftoota keenya. Kiyyee. Abbeeraan taajuu abbeeraa kiyyaa itti akkuma taajuun abbeeraa kiyya jiru san jechuudha. Alhamdulillah ala kulli haali rabbummaan furmaata nuuf haa fidu amma bishaan kanaan sirra na. Mee narra naqi bishaan kana. Dhugi bishaan kana. Dhugi eeyyee bishaan kana. Hin dhugu. Dhugi ree? Maaliif hin dhugni? Maal dhugu haati? Ati dhugi ree? An dhuguu? Dhugi ati. Kunola. Alhamdulillah rabbil alamin. Mee akkana ji. Nukuzi. Alhamdulillah rabbil alamin jibe. Birr. Hordoftoota keenya Narraa sirrii waan eegi jiru. si jaallatama. Harka firraa walitti hidheetiin taa'uun jira malee hordoftoota keenya Mataa na nyaata. bakka teessutti na nyaachuu deemtu miyyoo. Maali? Maali ati maal taate? Fayyaa maalii qabda? Si dhukkubaa bara. Mee ablee ablee sani maaliif na Gana jeetu deemtu? si jeesa. Sababni itti na jeeftu? Gana si jeesu ta'a. Na jeefta? Iddoo asii namni si fuudhu maal maal jette naan jedhe. Maali sababni hoo? Sababni akkasi. Leeshi. Leeshii maali? Leeshii leeshii maali? Ati maal taate nan beektu? Maa ati nan beektu maaliif si wallaala? Haroomsaadha. Hordoftoota keenya haaluma kana keessa jirra gaamee waanuma isiin haasoftu sana akkanuma caqasaadha. Warreen yaada qabdan yaada keessan karaa koomentiitiin naa kaa'adha. Us us bishaan kana sin nagaa Miila sheetaan. bishaan kana. Sheetaan a'uuzu billahi min sheetaan rajiim bismillaahi rahmaan rahiim. A'uuzu billahi min sheetaan rajiim. Jechaa lafa diimaa har'a dhageessisi. Bismillaahi mee mee bismil mee jechuma bismillah juu haa jettu hordoftoota keenya. Mee bismillah juu. Jee haati. Eh? Ati jee. Sittiin naqa. Miila naqi bishaan. Sittiin naqa. Natti naqi. Usbaa. Natti naqin bishaan. Asiki. Insig. Asiki miila kiyya jalatti. Insig. Asiki. Insig. Harkaan kan nisiisu ta'a hordoftoota keenya inumaatu sheeyxaanni natti wanni ta'e natti dhadhaadate. Nama rakkisi. Asiki as. Asiki. Asiki sheeyxaana kudura. Us. Natti naqin bishaan. Usi. Bishaan natti naqin. Usi ta'i. Usi ta'i. Bishaan natti naqin. Gattai. Natti naqin bishaan. Gattaa yalla. Natti naqin ayyee. Gattai. Ta'u. Waan nan ta'i siin jedhi taata montaatu maal? Ta'u. Gattai. Ta'u. Gattai miyyoo. Ta'u. Uff, ilmaan Oromoo kun akkuma laaltanii agartan kana sheeyxaanaatu kana keessaa godhataa jechuudha. Naga lakkisi. Sheeyxaana taajuun. Deemachi taa'a. Ta'u. Deemachi taa'a. Asumaan ta'a. Deemachi taa'a. Ta'u. Narraa hiike biroo ni ta'u. Yoon sirraa hiike Narraa hiike. Ha? Yoo sirraa hiike gara kana na oomishta bareedduu takka. Garaa si gubata. Garaan na gubata akka balbaa akka ibiddaa. Garaa kana keessaa ibiddi si ol qabata giseen sitti haasa'u. Ee Leeshee. akkas Mee akkam mee mee akkam godhii siin jetti lubbuun teetuun firoo. ajjeesii Ajjeesi siin jetti. ajjeesi malee afaan galfata. Anuu Suma. sumaatu na ajjeesa. Ee Allala. si Mucaa ajjeesi malee afaan galfata. mucaa xiqqaa kanoo. Maaliif na ajjeesi mucaa? Mucaan ajjeeftu. Na ajjeesi mucaa kiyyaan ishee ajjeesi. Eenyurraa dhalte dubba? Abbaa fedha irraa dhalte issi dakala. Eenyu a'aa? Mee ati seeraan natti himi sheeyxaanallee taatu sheeyxaanummaan keessuun haasa'aa tursiisu sheeyxaana. Mee haa sheeyxaana. Sheexanummaan qabu nama. Sheeyxaana ati namaa miti. Namaan. Akkamiin nama nama taatu maaliif bishaan kana jibbita inni? Maaliif nan dhayxa bishaan sila? Maaliif teen nan dhayxa bishaan? Ibidda kana hoo maaliif jaalatte? Inni maa? Ibidda anaa akka gubu kana hordoftoota keenya yoon hoodho nyaatu jeen numa nyaatti yoon tun ibidda. A'uudhu billaahi mina sheeyxaana rajiim. Maaliif feete ibidda kana hoo sheeyxaana kaa? Sheeyxaanaatu ibidda fadha. Mati si dhukkuba isaa. Mataan maal dhukkuba? Usseen nan narraa hiiki. Ni hiiku. Akkana hiiku ganaa miila hunda siidhee akkana walis siidhee gaaras fannisu ta'a. Sheeyxaana. Miidhuma kanaan si Achitti achi siqee taa'i. Akkuma miidhaa kanaaniin si jeesu ta'a. Akkamiin ajjeeftame? Amma akkasitti bakka si jeesu anuun hin beeku. Mataa kiyya keessa dudduubadde. Haadha jechuudha. A'uudhu billaahi mina sheeyxaana rajiim. Gaafuma hordoftoota keenya sheeynillee na jala dhufuu didee itti dhaqee jechuudha bishaan mana Maal kanneen barbaadde sheekarraa? na jala dhufuu dide sheeyni niin fide jeetiin fideetiin itti qaraasaa jee jechuudha. Kun akkuma laaltanii agartan kana Mataan kiyyaa'u sheekan. ammataan kiyyaa'u sheekaa jetti. Mee firoon maal isinirraa ajjeesen jaani akkam dhaggeeffadha. Dubbuma ajaa'ibaa. Maal isinirraa ajjeesen jaa? Maraattuu na seete sila? Maal isinirraa ajjeese firoon? Maraattuu ni seete? Firoon maal isinirraa ajjeese? Nuuf eenyurraa? Adeera kiyya ajjeesen jennu? Maqaan akkaasii mata fayyaa sin qabu. Deema Asi si jeesaa. jeesu malee aara hin galfadhu. Akkaan akkana hidhaa jiru kanatti asi jeesee si garsiisiin ganaan deebi'a. Siitu na ajjeesa? Anas jeesa. Amruma rabbiiti. Maaliif si wallaalchisan akka ati na wallaaltee na jeetu si godhan? Maaliif na wallaalchisan? Hordoftoota keenyaan sodaa isiitiif harkallee duubatti hidhii hin dhiisu. Laakiin immoo gaafunoo akkana keessa jirti taajuudha faatu akkana godhee jechuudha. Aboo taajuu naafati wallaalla ammallee taanaan naafati waluma arguuf ta'e inshaallah. Tan immoo bishaan quraanaa kan masheetichi nakkanne kana jechuudha hordoftoota keenya. Hoddaa guutuun huccuu raasee mataa gubbaa dhugdhuuf itti godha bishaan quraanaa kaanis garatti hin obaasa. Isinii galaa miti amma fuula kaameraa duratti huccuu raasee bishaan hin obaasu waan taateef kaameraa duubatti jechuudha bishaan quraanaa isii obaasee a'uuz billaahi mina sheexaan rajiim bismillah. Aboo deemnurraa. Dudududududu. Ish. Akkana keessa jirti gaa kun akkana nu godhaa jiranii khayruma rabbi haa godhu nama nagahaan wajjin jiraachaa jirru bultii nagahaan ooffachaa jirru akkana nu godhu jiran. Warra akkana nu godhes garuutu rabbi malee rabbiin biraa hin jiru rabbiin jazaa haa kafaluu fi daawwattoota keenya. Ati rabbiin jasaa si haa kafalu. Inshaa Allah. Jasaa si haa kafalu. Abbeeraan Ilmaan Oromoo akkas ajjeefte godhu. edan ajjeeftee kaat oolte miyyoon miyyoon nagaan duraa wajjin jiraachaa jirru jechuudha. Gana si jeesa jiru. Ayii. Gana si jeesa. No, haala kanarra jirti hordoftoota keenya. Gana si jeesa. Sumaan Ati sila ati nama jeestee nagaan jiraata? Nama jeeftee mee nama kamiin irraa ajjeese? Nama kamiin irraa ajjeese?